Mareho, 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 Numari Waka, Numari Waka, Mareho, Mariho, Numari Waka, Numari Waka, Jadi sirritti gurba, Mareho, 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 Mawaka Numari, Waka Numari, Sagaltama isa maqaa 99 qabu. Isa maqaa 99 qabu. Numari ya Rahman, Numari ya Rahman. ya Allah. Balleessine boo? Banne sirri jira. Jettee? Oromoo irraa hin banne? Aadaa Oromoo balleessitee bara? Akkasii. Eh. Mareho, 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 Numari ya Waq, Numari Waaqa, Waaqa gurraacha, Waaqa gurraacha, 99 kijibaa. 99 kijiba. Ati waa hin jirtu. Ati waa hin jirtu. Rabbiin tokko nu haa maaru. Rabbiin tokko nu haa maaru. Yaa Waaq nu maari. Yaa Waaqa nu maari. Irreechi irreen keenya miti. Irree miti. Rabbiin tokko irree kenna. Bishaan kunis ka Rahmaani. Rahmaan nu haa maaru. Bishaan haramaaya. Rabbumaatu si fide. Rahmaaniin si haa tursiisu. Warri si gabbaru haa dhabamu. Maaliif jiran se? Boomee ol godha ol takka ol godha ol godha ol godha mee ol godha maaliif jirtan? Maaliif jirtan? Maaliif jirtan? Maal jechuu? Amat hari apa? Mee ol godha ol godha baaba ol godha ol godha maaliif jirtan? Kabar berhari apa? Bishaan eeggadhuun miilaani. Isin maali amantiin teessan musliima moo kiristaana moo waaqeffatu? Too musliimni waaqeffatu. Isin musliimni waaqeffatu. Waaqeffatu musliimni. Maal waaqeffatu? Islaamni waaqeffatu. Islaamni waaqeffatu maaltu jee maaltu bade? Islaamni waaqeffatu. Mee irreecha akka amantii waaqeffataa ta'e ni beektanii? Aadaadha. akkamii aadaa Oromoo? Irreechi aadaan qabu dhaggeeffadha. Aadaa Oromoo. Irreechi aadaa Oromooti. Amantaa waaqeffataati. Oromoon wanni inni qabu tan waliin qabuu fi tan waliin dhabus hundinuu gabrummaa yoo ta'e malee amantii irratti wanni akkanaan jiru. Maaliif jennaan irreechi waaqeffataan sirjee naannawee irreecha malkaatee fi tulluu jee yeroo arfaasaatii fi yeroo gannaa bajaqii maal jee bakka lamaan kanatti galata maalii jee dhaqee waan sanirra barbaade. Amma asii baatanii asii deemanii asitti waan adda addaa godhan asi dhadhaa diban asi maal godhamu waa hedduu jira wanni isaan godhan. Kanaaf isin tokkummaan as dhuftanii cimsitanii jiru. Tokkummaa amantii keessan qabattanii walii kabaju yoo barbaachisaa ta'es jechuudha. Amma finfinnee Hin dhayitan hin ta'u gaa maaliif ta'ame muslimni maal achiifatu qaba. Awwalumaa islaaminaa biratti islaamni sirna galataati. Waaqeffannaa jechuun sirna galataati. Sirni galataa akkaataa qabu. Akkaataan itti galatoonfatu islaamni seera heeraaf seera danda'a qabu. Akkaataan inni itti galatoonfatu rabbii isaa waggaa keessa yeroo takkaa miti. Yeroo maraa'u nagaan jiraachisuu isaatiif ni galatoonfata. Nagaan bobbaasee galchuuf ni galatoonfata. Nyaachisee isa obaasuuf ni galatoonfata. Yeroo hundaa islaamni ni galatoonfata. Irreechi har'aan tana godhamu jiru kun galataa jechuun godhamu. Galanni kan ittiin godhatamu bishaanii fi ililliidhaa fi dhibaayyuu buufachuudhaanii miti. Kan ittiin godhatamuu danda'u yaa rabbi alhamdulillah jechuudha. Saniif jecha neemaa rabbiin nutti tole hedduudha. Rooba takkittiin nu roobee bishaan nu teessee tana qofa osoo hin ta'in fayyaa nutti ta'een bobbaasee nu galchuunis neemaa isaati. Muslimni akkaataa seera isaa irraa gaafa bahee akka biraatti galatoonfachuu jalqabu ibaadaa godhuu eegale. Ibaadaa godhuu gaafa eegale immoo akka rabbiin hin jennetti gaafa godhuu eegale. Rabbi hojii ol dhabe. Namni rabbi hojii ol dhabe kafre jaamaa jechuudha. Haya galaan. Abbaan gadaa ni jira. Abbaa gadaa utuu otoo sirtu diree kan akkana nutti haasawan bar irreechi kun laal irreechi kun irreedha. Dhummaadha nuti asumas salaanna salaataas hin jiru. Mebbaa gadaa maal jettan? Yaa Waaq nu maari ka samii uume ka dachii uume torban dachii torban samii Rahmaanii nu maari Allahu Akbar. Irreecha jechuun irree ciqilee teenya. Irra ciqilfannee irra qamaana. Laga dhaynee bishaan tuynee Rahmaan hin galateeffannu. Rahmaan maskiida dhayneetuma galateeffanna. Akka abbaa gadaatti inni dhufnee galatoonfannu
abbaan amantichaa wal dhaba. Abbaan amantichaa waaqeffataan dhufee galatoonfachuu mirga isaa guutuudha. Akka ka muslimaa masgiida qaba. Hawaasni masgiidaa hawaasa muslimaati. Kana isa arraatiif badii dalage. hawaasa muslimaat isaan galatoonfachuu dhufan. Isaan galatoonfachuu dhufan koona hoo amantii isaanii isa kaanii dhufanis hojii galatoonfatarre. Qooyi ati Alii Sufyaanii Ameerikaa jiru sanii Alichi diimaadhaan gurraacha. Sani Alichi diimaadhaan gurraacha. barataa isaati. Dubbii gabaabduu isinis musliimanii beektan gorsa sheekanii sun hedduu dhagayaa turtanii miti. Amma gabaabdumatti namni as dhufe islaaminaa irraa ba'a. Amantii takka gadhiisee dhufee amantii biraa seena. Waan ta'eef haaree shaadaa qabachuu isin feesisan meesin. Kanaafuu shaadaa akka qabattan asumaanuu qabiira shaadaa qabsiisee qaba. Shaadaa isinii galteemi? Hubattaniimi? Balleessan teessoon isinii galteemi? Inni bishaan irra deemtanii galateeffattan sirrii akka hin taane amantaniimi? Namni as dhufee sirna galateeffannaa akka amantii islaamaatiin alatti dhufe akka amantii irraa bahu amantaniimi? Saniifuu shaadaa ja'a. Ashhadu an laa ilaaha illallahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Islaamina kaaraatitti deebitan rabbi isin yaadisu. Badii isin araaramu. Tawbatan amma booda lagarratti deebitanii galatoonfachuu dhiisa. Ni'imaa rabbii bishaan tola rabbiin isin irratti oole waan biraatiif hin oolchina. Bakka dhiifaman ga'u lafaan dhaabbanne. Dhiifama rabbi dhiifama isin yaa godhu. Rabbi dhiifama isin yaa godhu. Umaama. Berkan keenya Allah. Irreen keenya Allah samiidachuu. Allah samiidachuu. Irreeffachuu waaqeffachuu. Bishaan dhugaanii dhiqatamu. Irreechi waaqeffataati. Waaqeffataati. Namni irreechaa shirki ja'us muslim. Ka irreechi irree keenya ja'u waaqeffataati. Waaqeffataati. Waaqeffataan islaamaa fi waaqeffataan tokkoo miti. Tokkoo miti. Kiristaanaa fi islaamni tokkoo miti. Tokkoo miti. Muslimninis tokko. Tokko. Kiristaaninis gam tokko. Tokko. Waaqeffataan gam tokko. Gam tokko. Gam tokko.